Nama aqlii qabu jechuun nama waa sadii harkaa qabu. Nama aqlii qabu jechuun nama gartee duniyaa tana osoo duniyaa isa gad hin lakkisin duniyaa gad lakkiseetu aqlii qabaa beekadhu. Nama aqlii qabu jechuun nama osoo duniyaa tanarraa gartee hin fe'anne duniyaa biraa yaadaan fe'ate obboleettiitii obboleessa kiyya. Inni lammaffaa nama gartee Rabbii isaa waan Rabbiin isaa irraa jaalatu dalage qabla an yalqaa osoo Rabbiin qunnamneen duratti. Osoo Rabbii kee hin qunnamneen duratti waan Rabbiin kee sirraa jaalatu dalagi yaa obboleessa kiyya. Inni sadaffaa man banaa qabra qabla an yadkhula nama gartee mana isaa ka boruu jaarrate nama aqlii qabu jechuun osoo gartee ganda gadi galoo kanarraa gadi hin dhayin osoo qabrii gadi hin buune nama qabrii isaa tolfatee bar obboleessa kiyya nama aqlii qabu jechuun nama aqlii qabu jechuun nama gartee firaasha duniyaa afatee miti nama qabrii isaa afate obboleeyyan kiyya. Dilli namni wal hassadu kun maaliif wal hassada himee? Dilli namni wal hamatu kun maaliif wal hamata? Maddi jibbansaa, maddi histiidhaa, maddi hamaa, maddi kijibaa jaalala duniyaati. Maaltu guddina diinagdee keenyaa dhoorke? Maaltu anaa fi kana anaa fi si kan tujjaarre nu godhe? Maaltu qabeenyi keenya akka wal hin kaane nu godha? Wanni gartee diinagdee keenya jeesu jiru mizaana hir'isuudha duba. Har'a naggaaddeen teenya mizaanarra maal fakkaata? Har'a nagganni keenya mizaanarra maal fakkaata? Wanni gartee obboleeyyan kiyya Guddinni biyyaa akka wal hin deemne gad dhoorku jiru zakkaa dhoorkachuu. Ati guddina bakka biraa barbaaddaami asi duba bakkee guddinni keenyatti hafee quba qabaa. Zakkaa dhoorkachuunis akka biitti takka hin guddanne godhaa quba qabaa. Buna gaddu kijiba baay'achuun. Kijibaan gurgurtee kijibaan gartee bitachuun waan guddina biyyaa ajjeesurraa yoo obboleettii tiyya obboleessa kiyya. Kijibarraa fagaadhaa nuun jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Fa inna al-kadhiba yahdii ila al-fujuur. Gara jallinaas si geessa jee. Wa inna al-fujuura yahdii ila an-naar. Ammoo jallinni eessa si geessa jennaan ibidda jahannam si geessaa quba qabaa. Jaalalti duniyaa tannaa fi ati gartee dhakaa meeqa itti garagalchaa oollu tun. Addunyaa obboleeyyanii wal si dhoorkitee diinirraa si murtee aakhiraa tee sin onsiniin si dhaammadha. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه. أما بعد، وبلي كي خن إسلاما فضيل بن عياض جني رحمة الله عليه، رب رحمة إساني أقول: الشر كله في بيت واحد. Hamtuu hundi mana tokko wali qabamtii je, mana tokko keessa jirtii je. Waja'ala miftaahahu hubbu duniyaa. Ammoo obboleeyyan kiyya, qulfii gartee mana sanii maali jennaan jaalala duniyaa godhee je. Hamtuu hunda barbaaduudhaaf, hamtuu hunda dhaquudhaaf qulfiin maali jennaan jaalaluma duniyaati quba qabaadhu. Dilli namni wal hassadu kun maaliif wal hassada himee? Jala deemii ilaalimee, dilli namni wal hamatu kun maaliif wal hamata? Bakki inni irraa maddu, maddi jibbansaa, maddi histiidhaa, maddi hamaa, maddi kijibaa jaalala duniyaati. Jaalala duniyaati tana qabadhu duba obboleettii obboleessa kiyya. وجعل الخير كله في بيت واحد. Khayriinis mana tokko keessa wali qabamti. Ammoo qulfii gartee mana sanii maal godhe? Az-zuhdu fi duniyaa. Duniyaaf dantaa dhabuudha obboleeyyan kiyya obboleessa akhiraa duba. Al-uqalaa'u salaasa. Akkana jedhan duba. Al-uqalaa'u salaasa. Nama aqlii qabu jechuun nama waa sadii harkaa qabu. Nama aqlii qabu jechuun man taraka duniyaa qabla an tatruka, nama gartee duniyaa tana osoo duniyaa isa gad hin lakkisin duniyaa gad lakkiseetu aqlii qabaa beekadhu. Nama aqlii qabu jechuun nama osoo duniyaa tanarraa gartee hin feenne duniyaa biraa yaadaan fe'ate obboleettiitii obboleessa kiyya tokko. Inni lammaffaa nama gartee Rabbii isaa waan Rabbiin isaa irraa jaalatu dalage qabla an yalqaa, osoo Rabbiin qunnamneen duratti. Osoo Rabbii kee hin qunnamneen duratti waan Rabbiin kee sirraa jaalatu dalagi yaa obboleessa kiyya. Yaa obboleettiitii. Inni sadaffaa man banaa qabra qabla an yadkhula, nama gartee mana isaa ka boruu jaarrate nama aqlii qabu jechuun osoo gartee ganda gadi galoo kanarraa gadi hin dhayin osoo qabrii gadi hin buune nama qabrii isaa tolfatee bar obboleessa kiyya nama aqlii qabu jechuun nama aqlii qabu jechuun nama gartee firaasha duniyaa afatee miti, nama gartee arabiyaa majlis mana isaa afatee miti. Nama qabrii isaa afate obboleeyyan kiyya. Boru bar ganda san kopha dha'uu deemna. Bilaa ahlin walaa ashiiratin walaa maal. Osoo maatiin kee si wajjiin hin jirre. Osoo qabeenya ati dalayde tokko si wajjiin hin jirre. Osoo gartee duniyaan tee takka si wajjiin gadi hin buune. Duniyaan ati diin itti dalagatte tun, duniyaan ati arra rahima itti murte tun, duniyaan ati gartee saahibban kee itti jibbite tun, duniyaan isiif jecha dhakaa jibbansaa gara galchaa ooltu tun, odoo sii wajjin gadi hin buune illaa kharqatun baytaa, carqii adii takka tan kafana jaamtu malee yaa gabricha Rabbi, yaa gabrittii Rabbi, wanni takka osoo sii wajjin hin fe'amne carqii adii saniin fe'amtee ganda kanarraa gad dheeyxaa beekkadhu. Ibraahim At-Taymiyyi alayhi rahmatullah shay'aan wanni lama je obboleeyyan kiyya qaxa'annii lazzata duniyaa jaalala duniyaan narraa murtee je mi'aa jiruu addunyaa tana narraa murte je wanti lama tokko dhikrul mawt dumma yaadachuun tun se'edoo duuti tun ni jirti se'edoo duutin tun yaati baqta dingata dhufti Isiin tuni obboleettii tiyya obboleessa kiyya mi'aa jiruu addunyaa tana na dhoorkite je. Gammachuu na dhoorkite je. Tokkoffaa lammaffaan alwuquufu bayna yadayillaah. Fuulduree Rabbii dhaabbachuudha na dhoorkite je. Kanaaf yaa gabricha Rabbii yaa gabrittii Rabbii. Wanni beekuu qabdu jaalalti duniyaa tannaa fi ati gartee dhakaa meeqa itti garagalchaa oollu tun Addunyaa obboleeyyanii wal si dhoorkitee diinirraa si murtee aakhiraa tee sin onsinii si dhaammadha. Inni itti aanu qabxiin itti aanu wantoota gartee diinagdee dalagachuun huutan. Maaltu guddina diinagdee keenyaa dhoorke? Maaltu anaa fi kana anaa fi si kan tujjaarre nu godhe? Maaltu qabeenyi keenya akka wal hin kaane nu godha? Akka fakkeenyaatti qabxiilee tokko tokko kaaseetiin khutbaa keenya gabaabsuuf yaalii godha. Inni tokkoffaan Wanni diinagdee namaa guddisuu dhoorke. Wanni dukkaana keenya guddachuu dhoorke. Azzinaa. Zinaa quba qabaadha. Inuma dukkaanni zinaa keessatti dalagamu wallaahi hin guddatu. Kana qabadhu. Dukkaanni badii keessatti dalagamu hin guddatuu beekadhu. Dukkaanni abbaan isa dalagu zinaa dalagu wallaahi obboleettii tiyya guddinaa miti hin ka'u beekadhu. Kanaaf zinaa jechuun badiin gartee fokkottuun tun waan gartee miskiinummaa gartee hawaasa irra fidaatii quba qabaadhu. Magaalaan gartee badii tana guddattu guddinni diinagdee isii gartee gad deemuu malee ol hin deemuu quba qabaadhu obboleettii tiyya obboleessa kiyya. Zinaan duba qixaaxa lama gurguddaa qaba. Tokkoffaa sababa isaatiin dhukkubni gartee afaan isaan beekamne si mudachuudha. Masalan HIVn dhukkuba gartee zinaan babal'aturraa yeroo xiqqasho dura nama gartee miliyoona 10 fi maal addunyaan lakkooyte arra miliyoona 60n ol dabree jira akka addunyaatti obboleeyyan kiyya. Namoonni dhukkuba kanaan qabame jechuu barbaadeeti. Kuni qixaaxa Rabbiitirri beekadhu. Qixaaxa Rabbiiti. Inni lammaffaan maali jennaan miskiinummaadha duba. Wanni miskiinummaa babal'isu tokko gartee badii tanaa quba qabaadhu obboleettii obboleessa kiyya. Iyyaakum wazzinaa fa inna fiihi arba'u khisaal. Haala afur qaba. Haala afur fofokkotaa qaba duba zinaan. Tokkoffaa fuula kee kanarraa gartee Rabbi suuraa si fuudha gaafa badii tana eegaltu. Namni badii tana dalagu fuulli isaa ifaan qabu quba qabaadhu. Arbaa wa ishiriin sa'a. Inni lammaffaadha rizqiin tee sirraa citti gaafa badii tana eegaltu. Hulaa rizqii sumaatu beekaa gad cufee beekadhu. Guyya gartee badii tana jalqabde. Inni sadaffaadha dallansuu Rabbiif hibbante obboleettii tiyya obboleessa kiyya. Inni afraffaadha duba inni guyya guyyaadhaan akhiratti ibiddatti gubamuudha duba. Najjaana Allahu minhaa anaa fi isinillee Rabbi najaa nu haa baafatu. Zama waan biyya teenya keessa takkaan dhagayamin duba social media quba qabdan daa'ima amata 7 daa'ima amata 7 badii itti dalaganii gudeedanii daa'ima amata 7 san ga'uu dhabbee fi gara jabeenyi kana maali obboleeyyan daa'ima lubbuu irraa mure duba cirracha afaanitti takashee obboleeyyan kiyya haadhii musiiba biitti garam deemu jirti hayaan biyyaa karam deemu jirti obboleeyyan kiyya. Kanaaf wanni kanaa waan gartee dhaabbatanii bartee Rabbitti magan jedhanii balaaleeffatanii duba obboleeyyan kiyya. Badiin kun duba badii biyya diigu, badii gartee diinagdee biyyaa ajjeesu, badii gartee biyya teenya ikoonoomii isaa ajjeesu. Kanaaf akkuma waliigalaatti keessaa ba'uun dirqama. Inni lammaffaa yaa gabricha Rabbitti amantee wanni gartee diinagdee keenya ajjeesu jiru naqsul mikiyaali wal miizaan miizaana hir'isuudha duba. Arra naggaaddeen teenya mizaanarra maal fakkaatti? Arra nagganni keenya mizaanarra maal fakkaata? Irraan fiigaa qabxiin itti aanu zakkaa dhoorkachuu. Wanni diinagdee keenya ajjeesu jiru. Wanni bidartee obboleeyyan kiyya guddinni biyyaa akka wal hin deemne gad dhoorku jiru. Ati guddina bakka biraa barbaaddaami asi duba bakkee guddinni keenyatti hafee quba qabaa. Zakkaa dhoorkachuunis akka biitti takka hin guddanne godhaa quba qabaa. Inni kaan arriba. Dhala nyaachuu. Dhala tana duba gaafiin dhalaa har'a gartee mataa keenya nu bawwasee jira duba. Wanni kun riba moo ribaa miti? Wanni kun riba moo ribaa miti? Gattaa'iitii dantaa teetti irratti maagatan deeffatini akka hukmii shari'aatti ulamaa'ota gaafadhu bira dabre. Inni kaan hoggu naggaddu kijiba baay'achuun. Kijibaan gurgurtee kijibaan gartee bitachuun waan guddina biyyaa ajjeesurraa yoo obboleettii tiyya obboleessa kiyya. Yaa nama Rabbitti amante. Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Kijibaan gurgurtee kijibaan bitachuun waan guddina biyyaa ajjeesurraa. Waan miskiinummaa nu dhaalchisurraa. Inni kaan obboleeyyan kiyya alkijib alkadhib kijiba ganamaa galgala yoo kijibne haasu gatteenyu kijiba ol kaanu kijiba deemnu kijiba teenyu kijiba ka magaalaa.